Biyaan har'aa Febraarii 18 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Ameerikaa doolaaraa, paawundi sterlingii, Kaanaadaa doolaara, Indiyaa ruupii, yuuroo, Chaayinaa heewaan, Awustiraaliyaa doolaara, Kuweet diinaara, Saawudii riyaal, Dubaay dirham, Bahariin diinaar, Joordaan diinaar, Israa'el shekel, Kaatar riyaal, Oman riyaal, Swiss frankii, Suudish kiroon, Daashin kiroon, Jaappaan yanii kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaa waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa dabalee jira. Karaa baankiis akkasumas karaa gabaa gurraachaas meeqa dabalee biyyoota kamtu dabalee kan jedhu waliin ilaalla. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 194 tuqaa saantiba 45 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 16 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 13 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliingidha. Paawundi sterliing tokko 263 tuqaa saantiba 63 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sterliing tokko 207 tuqaa saantiba 42 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin paawundi sterliing tokko 205 tuqaa saantiba 61 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliing tokko 203 tuqaa saantiba 56 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 142 tuqaa saantiba 43 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 33 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 10 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indiyaadha. Indiyaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indiyaa ruupii tokko 2 tuqaa saantiba 00 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indiyaa ruupii tokko tuqaa saantiba 68 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 230 tuqaa saantiba 31 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 20 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 28 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 28 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 26 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 73 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 137 tuqaa saantiba 49 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 54 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 106 tuqaa saantiba 37 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 635 tuqaa saantiba
saantiba 50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa kuyee diinaarri tokko 492 tuqaa saantiba 15 sharafaa oolee jira. Itti aanu Saudiidha. Saudi riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 68 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaati sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Saudi riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 14 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Saudi riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 06 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudi riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay dirhamni tokko 52 tuqaa saantiba 94 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaati sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Dubaay dirhamii tokko 44 tuqaa saantiba 06 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Dubaay dirhamii tokko 44 tuqaa saantiba 00 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay dirhamii tokko 41 tuqaa saantiba 65 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 515 tuqaa saantiba 82 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 274 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 62 tuqaa saantiba 83 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 80 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 510 tuqaa saantiba 47 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Swiss Frankidha. Swiss Frankiin tokko 195 tuqaa saantiba 51 sharafamaa oolee jira karaa Awaash baankii. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Swiss Frankiin tokko 194 tuqaa saantiba 86 sharafamaa oolee jira. Itti aanu Suudiinidha. Suudiin kirooniin tokko 16 tuqaa saantiba 78 sharafamaa oolee jira karaa baankii daldala Itoophiyaa. Inni itti aanu Daashinidha. Daashin kirooniin tokko 23 tuqaa saantiba 81 sharafamaa oolee jira karaa baankii daldala Itoophiyaa. Inni itti aanu Jaappaanidha. Jaappaan yaneen tokko 0 tuqaa saantiba 97 sharafamaa oolee jira karaa baankii daldala Itoophiyaa. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhee kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godha. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatinaa. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti immoo nagaa keessa tura.